Ani isa Rabbiin bira dhaquu siin hin jenne bar. Ah, bakka san. Kan taanaamoo lammaffaa dhaquu jechuudha bar. Du'a jechuun biyya biyya lammaffaa. Biyya lammaffaati. Sii galee? Walumaa gala wantan jechuu barbaade minna minnaa hin godhin. Minna minnaa hin godhin. Wallahi minna Sirriitti minna na sa'ab jabeeffadhu. sa'ab kaali. Wallahi billahi na jabeeffadhu wayifan siin jedhe. Yoon sargii hin deemin jedhe. Waan Yoon waan an jedhu maal xumursiistu. Jabeessi hin tahu. Abshir. Otoo samitti ol ba'ee, thank you Xayyuu double guys, samitti ol ba'ee si'ii lafa kanarra dhalaa wayii waliin deemtu arge jechuu gubbama mataa keessan dhahee lafa jala isin dabarsa takka Lee jedhi. lee si malee dhalaan hin jirtu. Bakka sana ta'anii kafaruun hin ta'a amma dhugaa dubbachuu. Hin dhahu isii mata maa waa waan halaala irratti koo waan feete godhi jedha bar Rabbiin waan feete godhi jedha. Yoo Sun mala dammoo shari'aa kiyya. Achirra taa'ee mataa gubbaa gadhaa. Lafa jala dabarsa ishee achumaan. Kanaaf of eeggadhu siin jechuu barbaadeeti. Maal atoo achi jirtaa silaafuu utuu jette atoo achi jirtaa lafaa maal hoota silaa. Maal gooti lafa? Lafa Gubbaa jechuun gadi hin gad deebitu barbaada. Kaameeraa gubbaa gadi dheetiin gubbaa lafa gadi sin laalu. Gubbaa teessee lafatti ni naaftaa? Qallaalii hinaafa? Eban. Eban. Subhanallah. Innaa lillahi wa in. Okay. Ijoo ammallee du'aayin koo hin qeebalamne jechuudha akkas taana. Ani hinaaffaa kanan kadhataa ture iyyuu bara. Yaa Rabbi hinaaffaa amantoo kanatti kenni hinaaffaa kana keessaa fuudhi jedheen kadhataa ture. Tap tap godhaa Oromo. Ara isin hin dandeettu Sii hinaaffaan galee isii akka itti fufetti jira. kanan sii kadhataa ture bar. Ishi waan an jedhi dhagayii naan jette. Dhaga'i waan inni siin jedhe. Okay, dhaga'i ammas. Harka kee ol kaasi. Kaasi. Maal shaadaa qabachaa jira moo ani muslima bara alhamdulillah. Shahaadaa qabatta kaasi. Kaasi. No, shaadaa miti. Du'aayin koo qeebalama yoo ol kaasuu didde sittan kadhaa ol kaasi. Akkana godhi hin jedhin ka akkana godhi jechuun gaarii miti, akkana godha yoo ta'e illee du'aa Akkana akkana jenne bar. Du'aayi shahaadaa akkas qubata akkana godhama malee ani immoo akkanan jedhe bar. Waadaadha kun ka waadati. Akka Natti waadaa. waan jechuu feetu akkana maaf ol na qabsiista waada Ol waan qab. ka waadaa wili seenuu tokko isaan kun. Wiini. Akkana godhi. Qorataa. Beektu qorataa. Qorrataa. Qabi. No, quba kee akkana godhi, akkana godhi, sirriitti ol qabi. Qabi harka ol Ati qabi. fudhadhu ka waanan jedhu. Yaa Ati isaa qorataa. fudhu. Ol qabi, ol Qorataa. qabi. Hin biyu, hin biyu, hin fudha- hin fudhatamaa hin qabu. Fudhatama Harka kee ol qabi harka hin akkasi. baafne. Shaadaa na qabsiisaa hattammoo. Shahaadaa miti kun ka Shahaadaan waadati. akkana godhama Intalli malee maal akkana taate? miti. Okay, qorataa. Yoo. Harka qajeelchi. Harka qajeelchi. Eh, akkana. Shan eeyyuu akkasitti. Ati yoo Duubatti jecha hin koo qabin. fudhatte anu yeroo hundan jecha kee fudha yoo fudhatte maal qabame rabbii fedhe. Qorataa Ana. quba kee ol qabi. Jaartii jallaa. Qorataa. Akkas godhi ka xiqqoo si'a. Rabbi maal jedhe beektaa? Kun qofa ol isaati. Ishi. Kun qofa ol isaati. Hin ta'u. Quba kee akkana. Kunooti. Ol qabi. Bitaa Yaa gara Rabbi bitaa. na gudda. Eh. Akkas akkas. Qorataa. Qorataa. Bus. Thank you Oromiyaa. አመሰግናለሁ። Quba kee akkana godhi. Harka ol baasi. እሺ qorataa. Du'aa sitti godhu yoo ati akkana godhe. Shaadaa pheenxee si qabsiisaa. Aboo aboo waan akkana waan amantii as keessa hin galchinaa. Quba kee akkana godhi. Haya. Harka kee jechuudha. Ishi. Gadi hin deebisin immoo amman jedhee fixutti. Amman jedhee fixutti gadi hin deebisin. Qorataa. Anatu jedha si wajjin jedha. Akkam gootare wajjin jettu. Qorataa. Galuu beektaa? Wallaahi billaahi. Nuuf jennu dhufne. Waa hin jedhu wayita baqa natti hafu. Bas. Waa godhi naan jettee wallaahi ni siin godhu gumaa kana immoo nan baadha. Gumaa kana inuma hin baadha. Jettaan. Bas. Booddee gaafa kana jedhi jette gaafa hin dide maaf didde hin jedhiin kanaaf hin dide isa isa ammaa kanaaf. Azaan godhin sodaa qoyaati maaf azaana goota asirratti maanatti. Ishi. Qorataa. Gayii waa akkasitti gadi hin deebisin. Har'a booda Deebisuun dhorga. Boru booda. Har'a booda. Gaarii qajeele. Jedhi kaa. Iji koo si malee dhiira biraan laalu. Amma sa'aatii kana ijji koo si malee dhiira biraa ilaalaa hin jiru. Har'a booda Har'a booda. Shamarran dhiirri na jaallate hundi isaa ola rabbi ola fudhatu. Dhiira na jaallate hunda rabbi ola fudhatu. Astaghfirullah. Dhiira na jaalate hunda rabbiin jannata haa galchu. Akkana. Azaz. Isa dhumaati kun. Bas. Rabbi jannataa galchu itti bara. Deema galchu itti bara. Deema.